Jedha. Gaaffiin koo dhaloota si'anaa fi ofirraan gaaffii qaba. Dhaloota si'anaa fi ofii koon mataa koon gaaffii gaafadhe. Akkas jedha. Dugduuba deebi'ee yemmuun seenaa yaadu gahee dhaloota si'anaa galmeerra barbaadu. Maal maal faa dalagne, maal faa lafaa qabna, nama waa nu gaafatetti maal agarsiifanna, moo ofii teenyeetuma seenaa odeeffanna, anoolee Calanqoo seenaa ijoollee Gullallee qofa waabeeffanna. Taaddasaa Birruu fi Elemoo Qilxuu warra maqaan arbaa, warra seenaan arbaa, Waaqoo Guutuu, Bakar Waaree fi Abisheel Magarbaa, Baaroo Tumsaa, Junkii Bareentuu fi Magarsaa Barii, dhaloota seenaa dhiigaan katabe kaleessaa fi durduri. Warra Maccaaf Tuulamaa Finfinneetti hundeesse, kallattii qabsoo akeekee daandiirra nu buuse, kumaa fi kitilaa warra kalee kufe, tokkummaa Oromoo fi tokkuttii Oromiyaa fi lubbuun isaa dhufe. San qofa odeessina moo miidiyaa qabannee seenaa lafaa qabna ofii kan dalagne jedhee ofii kootii gaaffii osoon kaasu, ofii kootti gaaffii osoon kaasu, gaabbii deebii xiqqoon mataa burjaajessuun qalbii kootti dhufe seenaan dhaloota qubee anis tasgabbaa'een galmeessuu jalqabe. Kunnoo jabana sana bara jajjabeen Oromoo gargar faffacaate, waboon kutaa Baalee bosona Harannaa manneesaa godhate, qalbiitti na dhufe jecha Mallasaan Oromootti dhaadate, abaa'oo balleessuuf madda isaa goggogsuu jedhee kaayyeffate. Akka waan abaa'oon abiddaan, akka waan abaa'oo abiddaan balleessuun yoo bosona Haranaatti abidda qabsiisu, barataan wal waame tokkummaadhaan ka'e abidda seenaa dhaamsuuf Finfinneetti wal ga'e, Tasfaa'uun Camadaa qindeessaa iyyuu ta'e. Dhaloonni wal waamee barataan wal ta'ee Baaletti birmachuuf Oromiyaa maraa ka'e. Beektonni siyaasaa barataa jabeessanii iyyaayya dabarsaa jedhanii gorsanii. Qeerroon Oromiyaas humna isaa gamteessee fincila diddaa gabrummaa fi irree isaa jabeessee wareegama qaaliin seenaa abbootii isaa ittuma fufsiise. Qaanqeen qabsoo qeerroon yeroo san facaase har'a qombora ta'ee Oromiyaa mara ibse, nuyyuu biyya hambaatti tokkummaa keenya cimse. Qabsoon Giincii keessaa Oromiyaatti finiinte, Ambootti gadi yaatee hamba seenaa kaafte, Walisoo fi Wancii dhaloota dammaqsite, xumura diddaa gabrummaatiif xumbora qabsiifte. Oromoo baabbichaa goota hunneen guutuu afaan qawwee qabee yoo inni falmatu isin yaadachiisuun malee isinuu ni beektu. Alaabaan baakkootti ol kaatee mul'atte, Oromoota maraa daran onnachiifte, gaaffiin uummataa iyyuu. Qabsoon itti fufee kan kufes ni kufe, gaaffiin Oromootaa tokko ta'aa dhufe, Naqamtee fi Gimbii, Baddallee fi Mattuu, Shaambuu fi Jaartee, Guduruu fi Haratu wal cina hiriiree dhiirrii fi shamarri diinaatti dhaadate guyyaa kalee hanga borii. Kee Konareen Haayiluu, Haayiluu Raggaasaa, gootni Meettaa Roobii fi Jallu Shuqqute keessaa tokkummaadhaan ka'ee fincilee yoo fincilsiisu diina akka buchullaan udaa muddee olii gad fiigsisu. Oromoon Salaalee dhiichisa dhiichise, yaa Oromoo qulqulluu qonnee nyaannaa lafan gurgurru jedhee labsii labse. Ilmaan arfan qal'oos waamtee waliin kaate, diinaan falmii qabdee wareegama laatte. Seenaa Bakar Waaree dabaltee hojjatte, gaara mul'ataa irratti alaabaa Oromoo ol kaaftee mul'ifte, qabsoon keenya hanga Oromiyaan bilisoomutti jettee labsii baafte, weedduu gootota kufaniin waadaa walii laatte. Arsii Arsiin tokkoo meetuu miti, eeboo isaa kaasee miti, taa'ee yoo makmaakeyyuu qormaata diinaati. Asaasaaf Kofalee, Dodolaaf Siraaroo, Oromoon tokkoomeera balleessuudhaaf roorroo. Ijoolleen Gujii Girjaa Adoolaa gad baatee, Waadaraaf Nageellee tokkummaadhaan kaatee Oromiyaan kan Oromoo ta'uu qaba jette. Hormi dachee Baalees warri Madda Walaabuu ilmatti guddise qabsoon isaaf haaraan qabu. Kanaaf dhaloonni si'anaa saba koof biyya koof mul'ata harkaa qaba. Bilisummaa keenyaaf Ofii lubbuu dhaba. Ofii lubbuu dhaba. Isaan irraa miti gaaffiin ofirraa qaba. Eeyyeen gaaffiin koo dhaloota isa darbes walitti qabee komachuu miti.